turta hanya warin isin arselle tun jaarsa nama jala deemti jettanii warin akomachaa turta hundinuu egaa isin arsuu khiyyaa sammaantan firrabbee keetin jira isin hundinuu bikka jirtanitti dhiifama naa godhaan isinin ja'anaatu balleesseen jaarsa namaa egaa tokko ilmaa qabu jaartii qabu laallachuulleen sirrii miti garuu an isiniin khalaxee beekumsa illee hin goone warin atti aartanii jaarsa namaa jala hin dhaabbattu jettanii waa hedduu jechuu turtan hundinuu anaa isinii balleesse ما شاء الله يديك أفين دعاء قد يا بيفتو تك أكخيتي ربين سيفاهن ديرتي برنا بيتا ديرتي برنا بيتا ديرتي برنا عملت تاتي جارتين هذا تسليتي هذا تسلي انت لا أعلم مرة دلانيس هذا تسليت نما كسيسا ربي سرها كم نما كسيسا نما بالك ورا سلي ورا سلي جو خنا هذا كومة تربات الرافقاتن ورا هذا تسلي كنا هذا سها سلو جو ربي نما راها برارو تكسي جران شلوك مجابرة بافدا دير أنا كان سيما لا لا إسينيس دير هذا تيس سلسين جو تكسير ربي سر فينان بولتين هنجرتو هذا تيس سال سيفته تنمافو وانا كنا خلاص وانا ما دنيا تانية الحمد لله خجار سخير ربي سير كدي بسير رخون وبمشوا تيس أنا كنا برامرتني قد يسجل واني جورانيس خلقني ته وان خنا هندا وان خنا هندا قد نجاشي بكتنا شيطان جيد جوسينه جولة تناولت واني فيده هردفتوتا في دقرتوتا چاينا لبراو تي في سبسكرايب شير لايك بدو اندكتنا ايجا مال كان قف ماري چاينا لبراو تي في خان ايرو دا كري سبغم تاكي دينا جري هاري اتيرمادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هردفتوتا في دعوتوتا چاينا لا برا شو برا أرانتنا كم بيكمتي بيفتو برا بيتين جرا بيفتون الحمد لله إذا كم سنين جنة فهيتة جرتي جار سنماتيس درانو أركان دن ديسو نماتو توان كان اتخاذ ملي وبليان كي يرب بيفتون سنين كبر دي جرا مكاين إس خميجو تناجا بيكا شيخا جيسيني وان كان فهلي غونيفي ميجي يوتشي جيسيتهم سيسه مكاين خطا كبا إيه دنيانيس نما جارسين جلا إسي تنا دران جالا چطوره دوغاني آرتي أما كاينس بكا خنا جيسون كابو دبين لمتيو ميچون نيون جالا تسلاچ مت دابو كابا تكناتي أران تنا وني إسان غافا چطو فين أما كاينا كاميرتي دنيا برا جيسو يندي دنيان ميچو تنا تمو ينديسي تنان غافا چطو دادو في هردفتوتا خيجا وان إسان جان ولومان دغيفنا إسنين لين هردفتوتا خيجا ناف غافا دان إسنين سلامتا السلام عليكم السلام ورحمة الله عليكم وبركاته ورحمة الله وبركاته برا أوروتيف إيجا عرب بران قبي ويتا كانوك أبتير في مال إسنغافة شو في جتشون كيسوان هنو لمنيف هنگا ولين لالوتي أبسان نفانة توران سنجا ايه أبسادا نفانة ترادا وان غرتي برا أورو مانا خيني دفع رانتنا غافي أبنا دفع وانان لولو ديمو أكنا قولو ديمو وان نينانجة شو ديمو بيخو متيون دواتي قولي منتو فجيتي مالي بچي جيسيتا achi geessite oo maal achi maal gootaanii miciyyoon tun achi cila manni san mana cilaata seeti maa geessitaa naan jechuu deema. Takkanumaati yaa hordoftoota kiyya dhugaadha amma maqaa yarra loluuf hin dhufen wanni ni loluu dhufen miciyoo tana akkuma beekamutti waan kana irra nu dhaqqabsiise rabbi najjaashii miciyoo tana duraanuu waa baasee waan hin taane mucatti naqee isii mucaa keessaa qabdu hin jirtu amma miciyoon dhiyoo tanaas kan hin dawwale mucaa kanaa isinuma haasama malee ni jaaladhee isaatu hin beekuun han jette beektaa saniifin irra tana sini qabadheetiin dhufe maqaahi ati waan tana akka itti dawaa harkan ni beeyta akka micoon haajaan qabnes ni beeyta wannummaan qabdee duniyaa bira geessitee micoo tana tumsiifteef maali naa himee tana dhibde waan irratti harkeetu mana ajaa'ibee ma achi geessaan na keessa dhufeetu maan caljee maara tumsuu dandeessa achee geessa maal irra gartee achi miidiyaa duniyaa irrattiin argee miidiyaa duniyaa ni tumte garuu sababa kana hunda katee si achi geessiteeti tumsiifte miciyoo sababni maa geessita egaa fayyitee alhamdulillah obboleettiin deedawaa harkatte geessu baattee ifiifuu adeemsa keessatti namni kun waliif fayya amma duniyaan ifiifuu aara jirti isiin dhugaadha isiinis wanni aartuuf jaarsa shiitii kamicoo tana jaalachuu ture itti dhagahama agartu waan biraatti geessitee si tumsise an akka kiyyatti badi qabdaa maa irra geessuu hin deessisaniin si gaafachuu dhufe. Bareedaadha amma isilleen ammaaf amma walitti ammaan tana dhaabbannu tana fayyitee jirti dunummaan sanuu aarri sanii fi balaan saniitu keessaa buutee fayyitee jirti. Gaafa saniif ammoo wanni nan geesseef geessinsa kiyya waa irra dhaabbadheetu maan geesseef kun geessu obboleettiin tiyyatuun gartee isiidha wajji gara aaraatiin jiraachuu hin qabdu yaada juuniin silaa nama fudhatanii geessanii nama fudhannee dhaquu sanis ani isiin akkaan an jeemunaaf taati
waan inni godhi jeen ni gooti duniyaa tana waan qaceellotti duraan wal beenuuf qaalir yebiran kuttu waan inni godhi jeen ni gooti yaada jiru dhaabbadheetiin geesse hammeenyi sun isiin akkasitti hijaa san gara qabattee waan san hunda nurra raawwatti hamtuu san hunda nurra raawwatti hin seene akkumaanan jeen taati waan tana guuran itti dhaqee aarri san hundi keessaa beeti qabbanooti yaada jiruuniin geessuu danda'e dheenaan akkaanan jeesanii miti dhalaan ellaanuu bakka jaarsaa tanatti musiibaa addaati abbaan beeytu obboleessa wajji nyaachuu wajji marree ta'u hin beeytu bakka kanatti dhalaan hin hafan dhalaatungaa akka isiin akkuma aqliisii tana waan jiraatana guutuchi irra deebifti wajji nyaanneef jinniin isin daleeddu akkasin nurra raawwatte waan ka dandeessu waan san hojjette saniifiin geesse gaawwanni sana ammallee illee bulte garuu immoo gaafiin tee bareedduudha miciyyoon akkuma ati jettee silaa geessuun turreen ifumaatti dhaqeetiin eegaa miilaan dhaqee duniyaa akkam jettagaa nin fida miliyoota khalanii dhufe haasiis miilaa mataa jedhuun nama akkas godhe duraanii siriidhaan akkas godhani miciyyoo waan gartee namaan tuqan takkaa jira namni aayata tokko qaree namaan tuqusanii jira tuqaniitiin akkas godhani jeetiin dhaqee mari'achuun ture anis tana taniin siin jechuu deemu maaliif koo taate namni kun duniyaan tun nama jaarsisii tabiraarra jaalatu obboleetee tana arra hogguu isii tana garte duraanuu kusii waan jechuu turte isii tana barbaadu jirti waan biraatti dhagahama silaa ifii dura gaafattee keessa ibsitee fi kana wanni dhuftees rabbi fide miciyyoo walitti godhan dhibbarraa dhibbattee agarree birraadhaa hojii dhaynee waan kana agarree miciyyoo nama if beeyti jaarsa keetiis waa hajaan qabu duraanuus mucaan ajjaasanii waan kana hunda uume maal jettee isii qorattee isiin raafixxee sanbooda namaa wajjin maas namaa wajji biiftumaa qabdee waliif fayyifta malee akkanumatti osoo duniyatti isin himin kadhat guddaa ta'e bara osoo duniyatti isin himin fuutee geessitee micoo tumsiifte amma viidiyoo sanarratti waan kana ka'uumeen khadiirina fakkaata khadiir akka nama jaalateetti micoo tana jaalatee jira viidiyoo isaarratti akka biiftu jaalatu achi dhaqee isiin dinnaan waan kana irra raawwachiise khadiir duraanuu sababa ta'eef waan kana irra raawwachiise san hunda irraan viidiyoo san laalee sababni waan kana isa sanii laaleetiin jira viidiyoo tan hundaan biyyoon dinnaani irra raawwadhu jeenii miyyoo akkasitti irra raawwatan silaa ati osoo kun hin dandeenye dura dheeyxee wal mari'atteeni hogguu isii fuula isii garte booda manguddoo fudhattee biiftuu fudhattee dhaquu qabda malee khalaxa goote obboleetee khalaxa rattumsiifte biiftuu teenya amma akkam silaa ati mee wanni duraan sirratti eenu san wanni duraan magaalaan sirraa haasottu sooshaal miidiyaa irra barra ati hin beektu malee olii gad akka fiidawar footoon ta'e dibatiifu amma ana sirra waan isin jiru akka namatti ana beekuutiin gaafaanii fi inni ana siifi duniyaa walitti sana raarsaa jee halkanii guyyaa narra dhaabbachaa ture anis hayyee eegaa teette qaalii kan hin didu nageessi hin jeen garuu immoo akkana waa hobaasii hojii hin deemu harkaasi badaa na yoo dhoytes harkaasi badaa ciyoon kan hin oolamu nama tokko furadhu dhaqiin hijeetin ture obboleessa kiyyaanillee maal jee inni na kabajjii hedduutu akka na kabajjii ana biraan sittiin kuttuu jechuudhaan isii sana abdatee itti dhaqee garuu gaa'isiin akka inni yaadisanii miti nillee hin kabajne harkallee waan ta'ettee gubbaarree utaaltee hedduutu akka na kabajji jechuudhaan itti nu geesse jechuu guyyaa san ittillee dhaquu hin kaaneeni amma immoo waliin ganaa an alhamdulillaahi duraanis beekeetii miti kan akkasitti isarraa maraadde isa malee jee akkasitti lolaa ture san if beekumsaan hin darene jechuun gurbaan ajjaash jaaniin sanii maal sikkanne gaafadhu barmi mee ambar tarmaan gaafachuu deemaa bara amma bara isii alhamdulillah fayyaa isiitu bara ammaan miciyyoon bara kalaama sahee yaani jechuu boruun qabne haasoo jirti mee inni san najjaash san gaafsan hogguu fuudhee isiin deemu bikka tamirraa si fuudhanii si geessan bikka san bikka akkam si geessan maal sikkanna ani yeroon san akka manaamaan na fakkaatti amma yeroon achi kana dura qaqqabee anuma jechi yaadadu akka waan manaamaan abjuun godhe na fakkaatti mee jaayibalaale taa'oo hadiiqaa wajjin deene akkana jee rajumata najjaash hojiirraa guyyaa hadiiqaa dheexaniis meelaaf dubbilaan wajjii jira jalaanaaf wal arkanii wal jaalatee najjaash maal jee viidiyoo irratti hadiiqa wal arkanii biiftuu fi abdi wal jaalatanii biiftuun akkasitti irraa qabamtee abdi akka nama waan takka keessaa rakkina keessaa isii fuudhetti haasawa sanii isin jirtu amma nu gala jechuudha miiciyyoo akka najjaash wajji jiru hadiiquma keessattuu laal harka akka keessaa qabu waan kana akkasiin waa hunda kaadaayyee yeroo san irratti hin anaafi san nu qunnamsiseetuma asiira isaa bitee na fidee waa hunda isaa nu xalabeeni fideeni yeroo sanuu qaamni xiyyaa akka nama tana beekutti narra rifateen eega waan tokko namni nu xalabe diduun isinatti ulfaate jeetti dhugee bas eegasuma boodaan if wallaalee
دوّل خلينا أما دوّلي في راجو فرديس لبونا وما دوّلي في نانجتي أما دوّلي في جتي نجاش خلينا ده كان فرديساني ترى أنا عبد الرحيم اللي مالك يا تشوف برخوتي أنا اللي واقع فتى دكيسة إني كرم وسنون ده بيكم سانينغوني ولا راني غوري الحمد لله ما في أما أنت لبي فركت إنجرا سنون تاو أما يرو ياد دو أكا وين أبجور أنغوري mana maka sih itu sepakat وين أبجور غوري نفكاتي يرو نفدرك أكو أنا ما أجي أي فين تاجب جرا كرم الحمد لله في إنجرا أنا ما جار سنوات اللي هاجموا متي جار سنوات اللي هندلقوا أن أكن يفوق أجتنا كنا شبابك خيات اللي على الدملة سنون دنا غوري أنا ما كنا شبابك خيات اللي على الدملة وأنا سين جار سخيات ترى لا تو خنا قطري رنكاو قطري خبر جاجلات تيسني زابو ولا لا سنون دنا غوري ملين alhamdulillah hanganuma beete kana dubbachuun kee duniyaan dhugaadha jaarsa siiti namni gaa jaarsa gizee jaarsin jaartii biraa lallate dhalaa biraa lallate jaartiin numa aartii numa belbelti isiin ammaan tachittis tumte kharta kaanis khalata qabdi waan kan amma viidiyoo irratti arkuun dhabdu anillee belleesseette duniyaa belleessetteen viidiyoo keessatti illee duniyaa belleesse tanaafuu dhiifameetteen tanaafuu duniyaanis ittuma dhagayame khadiir sanis dhugaatti fakkeesseetiin mallee jaarsa keeni jaalatti jee tumsiise duniyaa teenya asumaanuu dhiifama miiciyootis itti khalaqxeen siinjaa ganaaf waan akkanarraa toobadhu waan kana khadiiriitu tun lamada isin jiddutti uume takkanaati ammaqaa dubbii hunoonni dhageessa akkana jaashiin fuudhee jechuudha miiciyootana waan niu geesse kana duran gaafanne dikka inni hadiiqaa waliin geesse qulqunnamsiis dubbii tan keessatti gaafadheeti akkani fiin alhamdulillah gaasinillee dawaan gootaniitiin dawaan san fayyuu hiyyoon day farkee nuti rabbii siif rabmaa sii dirmate malee san nuti dhageenyuma si geessine dhagee sababa masiidhaan nama sababuma taatanii alhamdulillah garuma fayyeetin jira adi yeroo ati bara akkana taate akkana hundeettee bara akkana hundeettee jaanii namni dhuguma jaanii ati michiyyoo akkana jaanii gisee natti haasawan bakka aduu takkaan ifa jaabeen obboleessa kiyya hundaan gaafachuu ture dhugaadha yeroo nifin akkana jee gaggaafadhu alhamdulillah gaadawaan keessanillee daanaate eegaan ifee keessan hunda godhe badiin tiyyatoo hunda firra beeketiin isiisan dhiifama gaafachuudhaan mana isiisan hunda miilaan illee barbaachisi itti dhaqeeni garuu gaa namni tokko namni namarraa ol ajjeesee namni mana namaa dhufee tokko kabaja qaba dhiifama yaan fixadheetiin jira dhiifama isiillee gaafadheen dhiifama anaatu badiin tiyyaa jechuudhaan barbaachisi mana sitti hundatti dhaqee dhiifama gaafadhee angama kiyyaan humaan aanafne fixadheetiin jiraan dhiifamallee gaafadhee waan irraa eegamu amma bika takkarra viidiyoo ammaqaa takkarra waan arge sanis ammaqaa iniin gaafadhe jedhin dhufe akka waan gaafa isiin tumte san amma boodanii kannaafuu abdi jiyaasee dubbiin san khaxaadha maqaayi maaliif khaxaadha ni beektaa arraan tana duniyaa yoo khalaxxee micoo tana tumte arraati deebitee eega kana feete niin fuusisa anaa fuusisaa hojjettee haasottee jechuudha obboleetii ta'e tana isii xiqqoo tana abbaa jaartii qabu ka ilmaan qabuun akkamitti deebitee lammada aarri kun si jechisiisuu dandee dhiiranuma dhabdee fi micoo tana nama meeqa adda walaa jira hattaa nama nan dhufee miciyoo tana kaa wal beeytan iddoo atis akka dawaa waan ni gooteef agarree jirra miciyoo tana ammaqaayi nu dhaqii naan ji'ee hundaa jira naqa barbaade maqaayi ijoollee xiqqoo nama dalagatee bulfatullee tamam ati kamirratti waan san nama jaartii qabu nama ilmaan qabu ni beeyta wanni mushkilaan sunuu rakkaate akkamittuu aartee kana jechuu dandeessa ankara kiyyatti wanni kun khalaxaan jaakkam jettaati bareedaadha wanni khalaxa wannummaan guyyaa gaafa san hojjenne hundinuu takka taa sirrii dhaaba hin jirtu hundinuu khalaxa achirratti wanni an aaran waan san neechisiise intaltummaan amanee akka obboleettumati jetana daran isumaanummaas isuma sanuu akka obboleettii tiyyatti obboleettiin ta garaa tokko qofaa hojii dhugaadha obboleettiin intalti oromoo hundinuu obboleettii teeti akkuma obboleettii wajji dhalannettiin amanuu ture akka duraan akkasittiin aman amma immoo taraasan ani yaada kiyyatti milyoon beekumsaan hojjenne rakkina irraa waan san hunda mucaan rakkoo irra fideessanirree hojjechuu dandeesse yoon geessees isin yaada kana waan isin irraa hojjetteef kana ni garti osoo gartuu waan biraa hin hojjettu asii fuudhee geesse illaa dhalaan qalbiin isiidhaa hanquma gartee harmirarraa qalbiirarraa jedhan achuma jirti intalummaan duraan bayyanoota qabdi jee an eegu intalummaan an duraan gartee intaltitu waa hundu fahamti jee eegu gizee guyyaa sana gudhan mixiyyotti illaanu kabajaan naaf isin duraan wali qabnuu fi kabajaan jirtu hundinuu hanqattee mixiyyoo barbaree itti neequudhaan eegaltee an immoo wanni nin geesseef akkumaan dura jalqaba si himetti bakkuma amantii tana nin amanaa akkuma obboleettii tiyyaati isiin tuni amaneetuma wali fayyisaadha qabaa waan feete
osoo hangam feete artees hamtu takka wagguunan dhaabbu jennee dhaabbatti yaada juufiin duratti akkasi dhaabbachuu turte akkas jaan jeetiin dhaqee dhaynaan ellaanuu bakka hinaaffaatanas sun hundinuu ni baxaabbatamte ellaanuu ni laaffatti bakka nama itti wanna jaantan achi geenyaan dhalaa waliin laayixeeti laaqatteetuma nu weeydee ugizee nuti dawwalee telefoona itti oolu laaqatteetuma nu weeydee dhaynaanis tanami nu gubbaa dhaabbatte jechuudha. Khayru maashaallah amma alhamdulillah isaanuu fataniiti jaarsinis galee fi qabbanaan kun amma kanatti wal gurgurshanii amma gurshaanu taa duraaniitiin addaatu deemaa amma jaalatti aareetti duniyaa fi waadhaama duniyaa teenya alhamdulillah khajaarsa khee rabbi si harka deebisee har'a kun gammachuu teessan akkana firraa martanii gadhiisu jirtan wanni duraanis khalaqni ta'e waan kana hunda godhe najjaashi bikatana sheeyxaana jee juseenee ijoollee tanaa walitti waan fide akkanaatis dhageessee jirta garuu haatis aaraas jiraati tiimaa tumsa siin jennu jaarsa keeti dhugaasee adochuu qaba waan khalaxxe maqaayiidhaas dhiifama godhiif viidiyoo isaa takkarra waan haasa'e dhageessensa akkami aarumaafuu niin fuuyisaa akkamitti obboleettii tumtii tanumaafuu abduma saniin fuuyisuu qabaa jiyaase isaafillee innis aaraatu isa haasoyse isaafis dhiifama godhi hunoo biiftuunis hunoo an abdi waan kana beekeettiin seenne ammallee abdiyan jaarsa obboleettii tiyyaati maal jechaa haasawaa jirti jaarsa obboleettii tiyyaati ilmaan qaban maaliin itti godhaa ijoollee xiqqishoonu dilaa tana ila deemtu meemaantuudhaan xiqqishoo takkaan jaalannee dalagataa fi biyyaa bahee maan kaayoo fi biyyaa bahee malee heerumaa fi miti ettee haasawaa jirti ni dhageessaa duniyaa takkanaati wan khalanii dhufaatiitii si'allattu akkamit dhufteen jaan oromoon akkeetti akkamit dhufteen jaan akkamit dhumtee malee dhumachuu qabdi wanni kaayata akka dhumachuu qabdi arrabaa fi ilkeenuu wal dhawan arraba filkee mudhawan tanaafu wanni dabartu atillee hinaarin obboleettii duniyaadha asumani salaamtaa siidhaamna hordoftoota keenya kun ni gartan biiftuun akka waan kana beeteen dalagin akka miciyyoo jaamsanii waan kana miciyyoon akka manaamaan na fakkaatti anna diiqaa nageessuu malee sharaaba san keessatti ogguufdanu onneen narrifatee dhageessan dubbisiirraa biiftuu teenya mee hordoftoota gaafsan sitti aaranii tun jaarsa namaa maa jaalatti maal siin jaam meeqaa komissa rakkaa ture dhiifama gaafadhuuti bal'isii keessuun raayibsiif waan waa garteetu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya egaa anis beekee osoo hin godhin namni tokko dogongoraan illee wallaalaan illee namni ni dalagaa egaa san hundaa'u wallaala osoo hin beekin najjaash akka malee na godheeti akkaanan firraaniin akkaanan hin beeneetti kanin isaa hedduu takkaan kabajaa ture inni immoo garuu na fakkaachaa manarraa dalagaa ture garuu dhiifama jaarsa namaarraa illee akkasii maraadhee abdii malee jaagurra hin qabu jechuu xiyyaaf illee hedduu takkaan kalaxee ammaan tanaan ifarkee dogongora xiyyaa bikkaan jiru ammaan tanaan feekee hordoftoota keenyaa warriin isin aarsee illee tun jaarsa namaa jala deemtii jettanii warri na komachaa turtan hundinuu egaa isin aarsuu xiyyaa sammaan tana firra beekeetiin jira isin hundinuu bikka jirtanitti dhiifama naa godhaan isiniin ja'anaatu balleesseen jaarsa namaa egaa tokko ilmaa qabu jaartii qabu laallachuulleen sirrii miti garuu anis niin kalaxee beekumsaan illee hin goone warri natti aartanii jaarsa namaa jala hin dhaabbattu jettanii waa hedduu jechuu turtan hundinuu anaa isinii balleessee dhiifamaan isiniin jaa. Dhiifama gaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya kanuma obboleettiin tiyya biiftuun dhiifama isin gaafatte anilleen dhiifamaan isin gaafadhaa hedduu nutti aartanii jirtanii dhugumaanis aaraa osoon khayriin hojjedha joo sharriin nattaate sharri san keessatti sharriin nattaanan aaree anis waa hunda haasawee waa hunda laaqee obboleettii fi gartee siifiin kanna namaan akka shari'aan ni jirti siifiin kanna namaan jettuun akka immoo zamana kanatti siifiin kanna namaan jaa namni nama tuffataa maal namaan jaa maal jaanii dhuguma ani aaraatu waan san hunda neechisiise aara isiidhaa waan isin nurratti hojjette san akkuma isin daawwattanii jirtan san akkuma isin nu agartanii jirtan san waan isin hojjette hordoftoota daawwattoota birraa Oromoo TV isinilleen dhiifama isiniin geennee jirraa dhiifama nunjaa dhiifama asumaan isin gaafannaa jarri sanillee nurraa walitti toleeti aruuza haaree lamadaa godhachuu fedhanii deemee gana achirraa jaafarree aruuza hojii goonee godhachuu deemanii haflaa godhanii veelloo walitti kaanee kana shir jechuu deemanii jarri amma bifa haarayaan akkasitti ilaal keek akka muree kana dhaq wali godhu deemanii se'a kanaafuu gaa wajjaa bulchuu mee du'aa godhiif yaa du'aa godhiif jennuma saniif du'aa godhiif duniyaa du'aa godhiif mee tumisa siirra laanin ni aarte jaarsi irratti laallati waliin dhugaa nagoota saqa qabdi jeetin jira biraan tana fira murteessee jira maal fiyootee
أكان بديتي يتاس في ربي خدمة لا وصارنا تاتي ويجتشو تطلنا خيسة دفي كدنيا تاني ألين الراس بروس أتي دفع ملين أفقدوا اللي باتو أنخر خيان الراس بروس دفع ما سنين جا أو فين تربيتي عن دفع ما سمانين جا كا ربي ورا جبل لسنا أقولوا ورا جوار ربي جالس سرت لالتين دنيا دنيا توب جالس سرت لالتين أتي جالس لالتين وليفتا umri dheertuu barakaa qabdu ilmaan diin rabbi sinaa kan ilmaan barakasina anu tanaafu arra biiftuu maasha Allah biiftuudhaaf hin du'aa godha yaa biiftuu xiqqa akka keetii rabbiin siifaa kan dhiirti baranaa beektaa dhiirti baranaa amala taateeti jaartiin haadhatee saleetti haadhatee sali intala aadamaarree dhalaanis haadhatee saleetti nama kasiisan rabbi sirraa qabu namni kasiisan nama baalagee warra sali joo kana hadhuma 77 irraa fagaatan warra haadhatee sali kun haadha isaa haasalu joo rabbi namarraa haa baraaru takkasii garraan shulluquma jaa biraa baafadha dhiira naqaan isima dhalaa isinis dhiira haadhatee sali siin joo takkasii rabbi sirra finnaan bultiin hin jirtu haadhatee si salsiifte tanumaafuu waan akkanaa kanaa guute jechuun yeeman kana keessa waan akkanaa kanaa guute dhalaan tanuma akkanaatu ganda keessaa si fiigee fi badii dalaguudhaaf nama badiidhaan faalameetutu waan akkanaa isa nama badiidhaan badii irraa hin badii hunda seenaa deemu abaarsa qabu jechuudha namnummaan haadha keessa maal haasa'u abaarsa nama qabu maaliif waan dalaga keessaas barakaa hin jirtu hogguutu akka hiraar hin dhabu haadha keessa namni waan akkanaa jiru kun dachii tanarra ammani yeroo amma tana rabbummaan nama waan ni godhu waan akka isanis rabbii jaartii teenyarraa illee haa qabu jaarsa obboleettii teenyarraa illee waan akkasii haa qabu dhalaa fi dhiirarraa bareedduu miti dhalaa fi dhiirarraa bareedduu miti maaliif haadha namaa arrabsu waan akkanaa kanaa guute rabbi kasiin arrabsiin ilaal kasiin tokko siin jedhe xiqqaa nagayaa kasi gammachiisu haati irraa gammadde habiibii xiyyaa malee habiibtii xiyyaa malee kasiin hin jenne san siyakan nuti akka keeti akkasiiti hordoftoota keenya insha Allah hanga viidiyoo biraa qabannoo dachaalu nagan jira dhennaa kunoo biiftuullee ni gartan haajaa mucaan qabdu inumaa heerumarraa jaan qabdu mee akka heeruma faatu ni gaafadha namaan na gaafate biiftu xiqqaa tokko harkaasii qaba akkam biraalta xiqqishaa akka keetii ka dalagatee si bulfatu ka ibaadaa rabbii qabu دلقتها بجابات يا هيروما خرور هيكابو خرور خيا دلقتي ور خيا جيرات ما شاء الله سيرا دونغر اني سنو غوري ان هيروما فما خرور هينكابو يرون قبدو كا دنيا تينيا تكناتي ور وجتر ربي سنا غدو ارمي ربي سنا ديرسو المان كيس المان دي ربي سني فاغدو اما لي اكنمت تكتجرتن خرن ربي ولتي سنا اورغيس نينجا هم ولد بنوتي نفانا تراتر اخيرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته biiftuu du'aa nu godhaaf nageetti baay'ee. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala birraa TV subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Eeyyeega maal kana qofa maarree chaayinaalli birraa TV kan qeeroodhaan qarree saba gamtaan kee diina ciree haree.